profit per hour kuma 500 yoo qabaattan baay'isuu duwwaa tuqaa duwwaa tokko jettanii kanaan baay'isanii $50 gatii amma jiruun akkam jirtu kabajamtootaa fi daawwattoota maatii kennaa ta'e kan har'a waliin ilaallu Hamster Kombatii akkaataa itti gurgurtanii fi akkaataa itti bittaa isin mul'isa jechuudha. Viidiyoo kana hanga dhumaan waliin ta'uudhaan appilikeeshiniis akkaataa verify itti godhattan muluu isaa isin mul'isa jechuudha. Kanaaf haga viidiyoo kana xumuraa dirqama laaluu qabdan jechuudha. Xumura irratti wanta isin mul'isu jira. Kanaaf haga xumuraa laalaa. Okay, jalqaba appilikeeshinii tokko. Okay, appilikeeshinii isa kanaan buufattan jechuudha. Appilikeeshinii isa kana isa coin jedhu kana hin buufattanii jalqaba isarra seentanii sana booda haala kanaan isinii fida. Haala kanaan akkuma argitan asirra fiicharii hedduu jira. Jalqaba sign up isa jedhu kana isinii fida jechuudha. Sign up jettaniini sana booda emailii or wanta keessan kan banachuu barbaaddan itti galchitanii an emailii kiyya akkuma argitan hin galcha. Sana booda seeraan itti barreessan emailii kiyya sana booda continue dhaani already account banameeradha. Kanaaf haala sanii itti galchitanii an amma login jedha jechuudha. Kanaaf haala kanaan dhufee asirraan login jedha jechuudha. Isin garuu accountii haaraa sign up jettaniini sana booda haala kanaan isin barbaada jechuudha. Accountii sana stepin sign up login tokkuma password emailii galchitanii sana booda emailii keessan connect confirm gootanii akkuma argitan as dideera jechuudha. Gara duuba deebisee irra deebi'ee isin mul'isa jechuudha. Kanaaf sign up dhaani sana booda asirratti emailii kan biraa fayyadama jechuudha. Amma kanaaf haala kanaan barreessaa erga san galcheen booda @gmail.com dha. Okay, isa kanaan banamee jiru sana booda haala kanaan @gmail.com dha. Haala kanaan search godhaara. Sana booda haala kanaan emailii gara emailii keenya koodii ergaa gara gmailii keenya seemna jechuudha. Okay, isarraan seenna sana booda akkuma argitan asirraan koodiin nuuf ergame kana koppii goona jechuudha. Haala saniin koppii eega goona asirra dhufne paste goona sana booda haala saniin passwordii filadhaan jedha. Filadheen booda confirm dhaani. Akkuma argitan haala kanaan isinii bana jechuudha. Sana booda asirraan optionii hedduu argattu. Accountiin keessan verify ta'een jiru taanaan haala kanaan messagii verify your account kan jedhu isinii fida. Isin accountii keessan paaspoortii hayyama konkolaachisummaa or national ID fayyadamtanii verify godhuu dandeettanii. Verify akkaataatti godhamu baay'ee salphaadha. TikTok irratti viidiyoo har'a ganama post isiniif godheera. Sana achirraa seenaa laalaatee accountii keessan verify godhaa jechuudha. Erga verify gootaniin booda coinii keessan gurgurachuudhaaf jalqaba bakka pre-market jedhu kanan tuqxanii kunoo isa kanan tuqxanii sana booda keessa seentan jechuudha. Hamster coinii keenya gurguruu yookiin bituudhaaf akkuma argitan asirra coinii hedduutti jira. Kana keessaa keenya isa hamster jedhu kana hin filanna jechuudha. Isa jala ni seenna. Kanaaf networkiin search godhaara ni eenna. Sana booda erga hamster kan jedhu san tuqxanii booda haala kana akkuma argitan hamsterirra haala kanaan announce ta'eera. Kanaaf bitachuu barbaanne akkuma argitan kun hamster coinidha. Coinii keenya gurguruu waan barbaannuuf bakka seelii kanan tuqxanii sana booda akkuma argitan gatii isaa as isiniif kaa'ameera jechuudha. Kunoo duwwaa tokko jechuudha. Akkuma argitan coinii keessaniin baatanii baay'ifachuu dandeessan jechuudha. Profit per hour kuma 500 yoo qabaattan baay'isuu duwwaa tokko jettanii kanaan baay'isanii $50 gatii amma jiruun namni amma profit per hour miliyoona tokko qabu baay'isuu duwwaa tokko akkuma argitan $1000 jechuudha. Garuu yeroo ammaa kana haala saniin gurguramaara. Namoonni gurguruu barbaadan haala sanii achirratti gurgurtanii namoonni bituu barbaadan bakka baay'ee kana tuquudhaan akkuma argitan orderiin asin jiru jechuudha. Isin order create jettanii haala kana haga hamma barbaadan yoo asirra barreessuu dandeettan jechuudha. Amanuuti bituun barbaannu gurguruu barbaannu waan ta'eef as jalaan kun akkuma argitan gatii isaa tokko isiniif kaa'eera. Fakkeenyaaf amma kun namuma akka keessaniiti jechuudha.
piriimaarkeettii inni jedhamu wanti addaa tokko illee hin jiru jechuudha. Gatiin kun gatii Hamster Kombaatii isa sirrii yookiin inni Hamster Kombaatii kanaa miti. Kana nama akka keessanitti an haga kanaan hin bitadha jedhee lafa kee jechuudha. Amma asirratti akkuma argitan last traded price kan jedhu kun duwwaa tokkodha. Gadi aanaan kan asiin dura trade yookiin ittiin bitame hagas jechuudha. Kun gatii isaa osoo hin taane gatii isaa kan sirrii torbee 3-4 duuba akka bahu road map isaanii ni mul'isa jechuudha. Floor price kan jedhu kun hin beekamee hin jiru. Highest bid gatii inni guddaan amma bita gurguramaa jiruun duwwaa tokkodha. Afreejiidhaan gadi aanaa isaa afreejiin yoo ilaalamu duwwaa 3 haala saniin jira jechuudha. Isin yoo bitachuu gurguruu barbaaddan akkaawuntii keessan verify erga gootaniin booda haala kana asirra seentanii akkuma argitan seerota hedduu qaba. Amma fakkeenyaaf kanaaf gurguruun barbaade sana booda seeliin jedhaani akkuma argitan baalaansii kiyyarraan qabu jalqaba akkaawuntiin keessan verify ta'uu qaba. Kanaaf akkaataa akkaawuntii keessan verify itti gootan TikTok irra viidiyoo isiniif hojjedheera. Viidiyoo san laalaatii akkaawuntii keessan verify godhaatii sana booda seeraan asirratti piriimaarkeettii kanarratti gurgurachuu dandeessan jechuudha. Afreejiin akkaawuntii keessan yoo baay'ate namni tokko akkaawuntii 3-4 waan qabuuf akkaawuntii gadi aanaadhaan asirra gurgurtanii ilaaluu hin dandeessan jechuudha. Piriimaarkeettii jechuun kanumaa wanta addaan qabu. Kanaaf akka asirra gurgurtan isin hin gorsu jechuudha. Maaliifi gatiin inni kun xiqqaachuu danda'a yeroo hedduu yeroo xiqqaatu argina. Maaliifi piriimaarkeettonni jedhama nama sirraa bitee namni kunis gatii isaa listing taayimii isaa eega jechuudha. Kanaaf isin hin gurgurinaa haala kanaan qabadhaati. Yeroo san irratti haala saniin gatii gaariidhaan gurgurachuu dandeessan. Asirratti gatii xiqqaadhaan gurgurtanii kooyiniin keessan bakka isin jiraatu haala saniin gurguruu dandeessanii. Galatooma.